Assasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Oromoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Batar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi Galeera dursee maal harkaa akka qabnuun gurra simbuusa. Har'a ganama magaalaa Maqaleetti haleellaa qilleensaa raawwatameen namoonni nagaa miidhamanii jedha mootummaan Tigraay. Jeetti waraanaa wayita sagalee dhageessu kadhageessanii gama kanaa yoo deebinu ajjechaa godina Matakkal sanbata raawwatee fi yaaddoo jiraattota. Namoonni achirraa argan namni keessaa bahillee hin jiru jedhamaadha kan jiru. Kanaaf miidhaa guddaatu qaqqabeera bakka sanarratti. As Keenyaatti daa'imman hatanii deebisanii gurguruun daldala jabaa ta'eera jedha qorannoon BBC. Kanneen oduu gaggabaabootti daballee walduraa duubaan simbiraan geenya ani bakka laatumaati. Naannoo Tigraay itti fufee har'a ganama naannoo sa'aatii 5 xiyyaarri waraanaa dhiyoo magaalaa Maqaleetti haleellaa raawwateera. Haleellaa kanaan namoonni nagaa miidhamaniiru jedha mootummaan Tigraay. Gama kaaniin ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa Dammaqa Makonnin gara Yuugaandaa imaluun pirezidaantii Yuugaandaa Yoweri Museveni waliin mari'ataniiru. Kuni Yuugaandaan mootummaa federaalaaf kan naannoo Tigraay jidduutti jaarsummaa taa'uuf gabaasaaleen jedhan erga dhaga'amaniin booda. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa jaarsummaan taa'amu hin jiru jedheera. Yaadataa Biraanuu gabaasa qaba. Mootummaan federaalaa haleellaa kuufama meeshaa waraanaa izii kaabaa kan raayyaa ittisa biyyaa jalaa saamame irratti xiyyeeffatedha jedhu itti fufuudhaan har'a magaalaa Maqalee naannolee muraasa keessatti xiyyaaraan haleeluutu himama. Riippoortarri keenya magaalattii keessatti waan argee viidiyoon waraabee akka nutti agarsiisetti jeettiin waraanaa samii Maqaleerra balali'aa ture. Jiraattonnis sagalee guddaa dhaga'amu dheessuudhaan mana isaaniitti yoo baqatan mul'atu. Tplf ibsa baaseen mootummaan haleellaa xiyyaaraa har'a ganama naannoo sa'aatii 4 fi daqiiqaa 45 irratti raawwateen namoonni nagaa miidhamanii jiru jedhee jira. Gama biraatiin miidiyaan Yuugaandaa Chimp Reports jedhamu gabaasa guyyaa kaleessaa baaseen pirezidaantii Yoweri Museveni mootummaa federaalaa Itoophiyaa fi kan naannoo Tigraay jidduu jaarsummaa taa'uuf akka jiran gabaasee ture. Sana hordofee jilli muummicha ministeeraa itti aanaa fi ministeera haajaa alaa Itoophiyaa Dammaqaa Makonniniin durfamu gara Yuugaandaa imaluun pirezidaantii Museveni waliin wal arganii mari'atanii jiru. President Museveniin marii kana booda barruu marsaalee hawaasaa isaanii irratti barreessaniin dhimmoota nagaa fi nageenya yeroo ammaatti Itoophiyaa miidhaa jiran irratti mari'annee jedhan. Waraanni Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru maqaa gaarii guutuu Afrikaa balleessa kan jedhan pireezidentichi siyaasa sabummaa irratti walii hin galu waan nu tokkoomsu irratti fuulleffachuu qabnaa jedhanii jiru. Pireezidentichi barreeffama isaanii kanaan mariin jiraachuu qabaa, lollis dhaabbachuu qabaa jedhanii barreessanii erga turaniin booda bakka waa'ee marii dubbatu sana takka turuun keessaa haqanii jiru. Gama kaaniin pireezidantiin duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjoo jaarsummaaf gara Finfinnee imaluu AFP'n gabaasee jira. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaas ta'ee gamtaan Afrikaa waa'ee malaas ta'ee jaarsummaa kanaa akka quba hin qabne himanii jiru. Koreen labsii yeroo muddamaa Tigraayitti labsame raawwachiisuuf mootummaa federaalaan ijaarame ibsa irra kenneen gabaasni mootummaa federaalaa jaarsummaa taa'uuf jedhu soba ta'uu himee jira. Dubbi himaan koree kanaa Ambaasaadder Reedwaan Huseen obbo Dammaqaa Mokonnin Yuugaandaa kan deeman dhimma kanaaf akka hin taane himani. Yaaliin marii kamiyyuu seeraan gaafatamuu jalaa bahuu yookaan ammoo seeraan bitamuu diduu jajjabeessaa biyyi qaama rookeettii fi misaayila hidhatee haleellaa raawwatu waliin jaarsummaa taa'uu hin jiru jedhan Ambaasaadder Reedwaan. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa hanga hooggantoonni TPLF seeratti dhiyaatanitti mariin taasifamu hin jiru haa jedhuyyuu malee hoogganoonnii fi dhaabbileen addunyaa garaagaraa lolli dhaabbatee rakkoon jiru mariin karaa nagaatiin akka furamu waamicha dhiyeessaa jiru. Obbo Dammaqaa Mokonnin galgala kana Keenyaa kan galan yoo ta'u pireezidaanti Uhuruu Keenyaataa wajjin wal arguun mari'ataniiru. Pireezidaanti Uhuruun lolli Tigraayitti adeemaa jiru dhaabbatee qaamoleen lamaan lola dhaabanii rakkoo jiru karaa nagaa akka furan waamicha dhiyeessaniiru. Haleellaa sanbata darbe hidhattoonni naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Dibaaxitti raawwataniin lakkoofsi namoota ajjeefamanii 40 gahuu mootummaan naannichaa ibse. Haleellaan kun konkolaataa fe'umsa uummataa godina Matakkal aanaa Bulanirraa gara aanaa Dibaaxitti imalaa ture irratti raawwate. Haleellaa sana hordofuun tarkaanfii humni nageenyaa fudhateen hidhattoonni 20 ol ajjeefamu mootummaan naannichaa himeera. Jiraataan aanaa Dibaaxii BBC'n dubbisee ture akkanaan haala ture himu ka dubbise Habtaamota Babuuti.
humni hidhatee nagarra socho'u maqaa moggaafatee humna sochii adda bilisummaa uummata gumsi jedhee socho'u kuni sochii gurguddaadha kan isaan qoran yaaddessaadha. Humna uummata nagaa qaban akkasumaan magaalaarraa galaa jiran baatiidhaati gara waradaa bulanitti utuu deemaa jirudha. Bakka Qiidoo jedhamtuttidha makiinaa dhaabachiisaniitu makiinaa sana utuu barriin tokko banamiin uummanni achi keessa jiru hundumtuu akka dhumettidha. Namoonni achirraa argani namni keessaa bahillee hin jiru jedhamaadha kan jiru. Kanaaf miidhaa guddaatu qaqqabeera bakka sanarratti uummata nagaadha uummata hidhatanii yookaan immoo uummata mana yaalaa deemee deebiidha kan miidhaan kun irra qaqqabsiifame. Kanaaf baala yaaddessaa fi sodaachisaadha kan bakka sanarra jiru. Kaayyoon isaanii maali gareen kun? Gaafiin isaanii maal akka ta'e quba qabdu isin? Akka nu ilaallutti ergama wabadiidha. Akkuma biyyoolessaa irratti waanuma humna Tigraay irraa bobba'e kanadha jedhama. Yeroo jedhamutti kan qabatamaanis immoo isaanuma gargaaruudha. Yeroo kana keessa yeroo mootummaan gara humna biyya badii balleessuuf deemu kanarratti yeroo humna fudhachaa jiru kanatti dhukaan addanaa cimoon isaa kun waan wal fakkaatudha nutti fakkaata yeroo ilaallutti. Mee tarkaanfiin mootummaan fudhachaa jiru hagam amansiisaadha yookaan immoo hagam yaaddoo irraa bilisa kan siin godhudhame? Ammasumayyuutu mootummaan humna bobbaasee humnoonni bakka kanarraan socho'an ta'e jiraachuufillee uummanni wabii hin qabu. Ammasuma jireenya namaatiif yeroo isaan dhufan yeroo makalaakiyaa federaalaa kun yeroo isaan seenanidha. Keessumatti kan uummanni haara galfatu. Haara galfiin uummataa federaalli yoo seenidha. Malee inni kaan walamanuu dhabeera amma sodaachisaadha. Halitti keessa jirru baay'ee ulfaataadha. Mee furmaanni maali jettu isin? Wanti akka furmaataatti yaaddan jira? Furmaanni egaa waanuma yaadamu waan yaadnu soo hin qabnu. Maaliif qaamni kun qaama bahee abaluun geggeeffamaa kan jennu hin qabnu. Qaamni kun furmaata hin argatatee mariidha taa'amee mari'atameeti. Kan kanarraa immoo mootummaan akkuma cimsee hirmijaa fudhachaa jirutti bakkoota sigaa sodaa ta'an kanarratti humna bobbaasee humnoota kana saaxilamanii keessaa ba'aniidha. Kennoo furmaata kan argatu malee furmaanni biraan hin jiranne waan eegnu hin qabu. Humni hidhate kun ripheeti kan inni lolu bakka kanaan waa eegamu mootummaan gara bakka kanaatti yeroo bobbaasu isaan bootaa jijjiirrataniitu karaa bootaa biraatiin ba'u. Kanaaf miidhaa gurguddaadha kan ka'aa jiru. Kanaaf immoo uummanni bakkicharra jiru amma sodaa guddaaf sodaa keessadha kan jiru. Baay'ee hojii hojjetachuu dhiisii baay'ee maasii isaallee ilaalee deebuudhaaf baay'ee sodaachaadha kan jiru. Hoogganaan biiroo nageenyaa naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Gaashuu Dugaas haala haleellaan kun itti raawwate akkasiin himu. Humni nageenyaa kallattii biraan opereeshinii irra ture. Bakka Yaam jedhamuu fi naannoo Adibaatiitti opereeshinii irra osoo jirruuti. Isa kallattii biraan konkolaataa uummataa nagaa fe'ee deemu irratti tarkaanfiin kan fudhatame. Ergasii humni nageenyaa garas socho'ee humnoota farra nageenyaa 20 ol irratti tarkaanfiin fudhatameera. Kaanis rukutamanii gara bosonaa baqatanii seenanii jiru. Namoonni yaalarra turan kan lubbuun darban jiru. Ammatti lakkoofsa namoota haleellaa kanaan ajjeefamanii 40 gaheera. Fulbaana darbee haleellaa godina Matakkal aanaa Daangur keessatti raawwateen namoonni 15 ajjeefaman sana dura adoolessa keessa aanaa gubbaatti hidhattoonni namoota 13 ajjeesaniiru. Rakkoo yeroo yeroon lubbuu namoota nagaa galaafatu kana hundee irraa furuuf fala lama qofatu jira jedhan obbo Gaashuun. Yoo ni milkaa'aa ta'ee fi harka kennatu ta'e karaa nagaatti akka deebi'an yoo kun hin taane ta'e garuu opereeshinii amma eegalleen tarkaanfii fudhannee barbadeessuun naannicha qulqulleessinee nageenya uummataa mirkaneessuuf hojjechaa jirra. Kana lamaaniin alatti filannoon biraan jiru. Ajjechaan kun saba tokko adda baasuun kan raawwatame miti ka jedhan hangaan kun konkolaataa sana keessa namoonni turan kan sabaan gargar ta'an marti ajjeefamaniiru jedhu. Ajjechaan naannicha keessatti irra deddeebiin namoota nagaa irratti raawwatamu hordofe namoonni 700 ol to'annoo jala oolanii qoratamaa akka jiranis himaniiru. Takazee ta'e jedhamee hin haleelamne jedhe mootummaan Itoophiyaa. Mootummaan naannoo Tigraay torbii darbe hidhe kun xiyyaaraan haleelamee jira jechuun mootummaa federaalaa himachaa ture. Dubbi himaa koree labsii yeroo muddama raawwachiisu katan ambaasaadder Ridwaan Huseen ibsaarra kennaniin xiyyaarri waraana haleellaaf gara Tigraay malee ture boombii osoo hin buusiin waan deebi'ee fi boombii fe'atee ture ammoo buusuun dirqama waan ta'eef bishaan Tagazee keessatti darbate malee haleellaa hin raawwanne jedhan. Aangawoonni lameen dhimma yeroo irratti akka mari'atanii fi obbo Gadduun haala Itoophiyaan keessa jirtu pireezidentichaaf kan ibsan yoo ta'u akka FBC'n gabaasetti pireezidentichi Jibuutiin mootummaa tokkummaa Itoophiyaaf deeggarsa ni taasifti jedhanii. Haaraa COVID-19 dhibbeentaa 95 namarraa ittisu argamuun himame. Talaalliin kun dhibee kana to'achuuf dhibbeentaa 95 humna akka qabudha. Odeeffannoon kaampaanii fayyaa US Moderna jedhamu baasee kan mul'isu. Bu'aan kunis talaalliin weerara kanaaf furmaata ta'uu dhiyootti argamuu mala yaada jedhu jabeesseera.
Taanutti wayita ceenu as magaalaa guddoo Keenyaa Naayiroobii keessatti daa'imman hatanii gurguruun daldala namoota duroomsu ta'eera jedha gabaasni BBC Afrikaa. Qorannoo yeroo dheeraa fudhate BBC'n hojjeteen daldalli daa'immanii kun dabalaa akka jiruu fi warreen ijoollee kanneen hatan daa'ima tokko haga doolaara Ameerikaa 400tti gurgurachaa akka jiran saaxileera. Gareen gaazexeessitoota BBC Afrikaa nama daa'ima bituu barbaadu fakkaatanii warra gurguranitti dhiyaachuun waan kana kan saaxilan. Gabaasa isaanii Aslii Galgaloo isinitti himti. Ijoollee kun 60 taatutti daandiiwwan Naayiroobii irra jiraata. Warri ijoollee gurguruuf daldal guddaa. Bakkii Naayiroobii keessatti Rebeka waan jiru wal agarra. Waggaa dheeraaf daandiiwwan Naayiroobii irra jiraattee ijoollee ofii guddifatti. Akka gaarii rafu dammaqee eeguun qaba. Daa'imni isii hangafaa odoo isii rafuu jirtu jala hatamu. Eegi suni takkiin argamu. Sa'aatii 8tti yoon dammaqu daa'imni koon turre eenyu akka fudhateen hin beeku. Maqaansaa Loorensi Joosiyaa jedhama. Daa'ima maaliif hatu? Daandiirra waan hin jiraadhuuf haadhaamtuu miti. Hanni ijoollee ammoo daandii qofa irratti hin hamne. Akka oduu nu dhaqqabdeetti hojjetaa yaal hawaasaa kan Fred Leparan jedhamu ijoollee hospitaal mootummaa kan Mamaluusi Kibakii dhalattuu gurgurataa jedhan. Namni nuti himkuun walga'ii Fred waliin qabate. Nammaatii kiyya Karoos jedhamuutti ka daa'ima argachuu hin dandeenyetti akka malee daa'im bitachuu fedhaa jedheen. Fred duraanuu daa'im gurgura harka qabu fakkaata. Daa'ima tokko hospitaalaa qaba. Torbee lamaan dura asitti gatanii biraa deeman. Fred gaaf Roozii wal argee akka isiin gaazexeessituu hin baran. Rooz akka fuudhii kiyyin hammaan ariifachiisan daa'im bitachuu fedhaa jettee itti himti. Waggaa hedduu waliin turre. Takka wal hin dhabne. Amma immoo maatiin isaa dubartii biraa akka barbaaddatu gaafate. Maal ta'a? Haana daa'imaatiif Fred waggaa 30 hidhamuu danda'a. Talleef jedhee hin dhabne dafee gurguru daa'ima jalqabe. Gatii sitti himee? Eeyyee 300 naan jedhee ture. Kun doolaa Ameerikaa 3,000. Ganam guyyaa itti aanu Rooz erga Fredii argatti. Ijoollee 3 taman ijoolleen itti guddatti dabarfamuuf deemtu tokkeessa akka gurguruuf beesis. Waraq dabarsa isaanillee waan itti barreessan itti him. Daa'imman lakkisan jedhii barreessi. Nasiin ijoollee 3 Roozii kenniti. Waan isiin man ijoollee itti guddisanii dhuftiseeti. Akka hanni ijoollee tan harka keessa qabdu hin beenne. Rooziin ammoo ijoollee 3 man isiin itti guddatti geessiti. Asitti akka dassa jabeessan agnami guddifachuu fedhu karaa seeratiin hin fudhatin. Gochi akkana hun ammoo agam hamaa. Keenya keessaa hanni ijoollee irraa statistikii namaan hin jiru. Jii taanu raaga qabannee Fred dur dhaabbanne. Akka ati ijoollee hattee gurguratti raaga qabnaa maan jette? Ana? Si. Miti. Himannaa heenniti barreessinee ammoo deebii hin argan. Bulchiinsa hospitaalallee irraa deebii hin argan. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya goolabuu keenyaan dura oduu gaggabaaboo lamaan irra isinii buusa. Kaaba Naayijeriyaatti aggaammiin namoota ukkaamsuuf taasifamee ture fashalee jedhe mootummaan biyyattii daandii guddaa magaalaa Kaadunaaf magaalaa guddoo biyyattii Abuujaa walitti fiduurratti yaaliin namoota konkolaataa keessa turan ukkaamsuuf taasifame fashalus namoonni 2 ajjeefamuun gabaafameera. Gama kaaniin ministeerri muummee UK Boris Johnson biyyattiin gamtaa Awurooppaa keessaa waliigaltee daldalaa malee yoo baatellee badhaadhuun ishee hin oolu jedhan. UK'n gamtaa kana keessaa yoo baatu ajjechaa godina Matakkal sanbata raawwatee fi yaaddoo jiraattota. Namoonni achirraa argan namni keessaa bahillee hin jiru jedhamaadha kan jiru. Kanaaf miidhaa guddaatu qaqqabeera bakka sanarratti. As Keenyaatti daa'imman hatanii deebisanii gurguruun daldala jabaa ta'eera jedha qorannoon BBC. Kanneen oduu gaggabaabootti daballee walduraa duubaan simbiraan mootummaa federaalaa fi kan naannoo Tigraay itti fufee har'a ganama naannoo sa'aatii 5 xiyyaarri waraanaa dhiyoo magaalaa Maqaleetti haleellaa raawwateera. Haleellaa kanaan namoonni nagaa miidhamaniiru jedha mootummaan Tigraay. Gama kaaniin ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri haajaalaa Itoophiyaa Dammaqa Makonnin gara Yuugaandaa imaluun pirezidaantii Yuugaandaa Yoweri Museveni waliin mari'ataniiru. Kuni Yuugaandaan mootummaa federaalaaf kan naannoo Tigraay jidduutti jaarsummaa taa'uuf gabaasaaleen jedhan erga dhaga'amaniin booda. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa jaarsummaan taa'amu hin jiru jedheera. Yaadataa Biraanuu gabaasa qaba.
Mootummaan federaalaa haleellaa kuufama meeshaa waraanaa izii kaabaa kan raayyaa ittisa biyyaa jalaa saamame irratti xiyyeeffatedha jedhu itti fufuudhaan har'a magaalaa Maqalee naannolee muraasa keessatti xiyyaaraan haleeluutu himama. Riippoortarri keenya magaalattii keessatti waan argee viidiyoon waraabee akka nutti agarsiisetti jeettiin waraanaa samii Maqaleerra balali'aa ture. Jiraattonnis sagalee guddaa dhaga'amu dheessuudhaan mana isaaniitti yoo baqatan mul'atu. Tplf ibsa baaseen mootummaan haleellaa xiyyaaraa har'a ganama naannoo sa'aatii 4:45 irratti raawwateen namoonni nagaa miidhamanii jiru jedhee jira. Gama biraatiin miidiyaan Ugaandaa Chimp Reports jedhamu gabaasa guyyaa kaleessaa baaseen pireezidaantii Yoweri Museveni mootummaa federaalaa Itoophiyaa fi kan naannoo Tigraay jidduu jaarsummaa taa'uuf akka jiran gabaasee ture. Sana hordofee jilli muummicha ministeeraa itti aanaa fi ministeera haajaa alaa Itoophiyaa Dammaqaa Mokonniniin durfamu gara Ugaandaa imaluun pireezidaantii Museveni waliin wal arganii mari'atanii jiru. President Museveniin marii kana booda barruu marsaalee hawaasaa isaanii irratti barreessaniin dhimmoota nagaa fi nageenya yeroo ammaatti Itoophiyaa miidhaa jiran irratti mari'annee jedhan. Waraanni Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru maqaa gaarii guutuu Afrikaa balleessa kan jedhan pireezidentichi siyaasa sabummaa irratti walii hin galu waan nu tokkoomsu irratti fuulleeffachuu qabnaa jedhanii jiru. Pireezidentichi barreeffama isaanii kanaan mariin jiraachuu qabaa, lollis dhaabbachuu qabaa jedhanii barreessanii erga turaniin booda bakka waa'ee marii dubbatu sana takka turuun keessaa haqanii jiru. Gama kaaniin pireezidantiin duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjoo jaarsummaaf gara Finfinnee imaluu AFP'n gabaasee jira. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaas ta'ee gamtaan Afrikaa waa'ee imalaas ta'ee jaarsummaa kanaa akka quba hin qabne himanii jiru. Koreen labsii yeroo muddamaa Tigraayitti labsame raawwachiisuuf mootummaa federaalaan ijaarame ibsa irra kenneen gabaasni mootummaa federaalaa jaarsummaa taa'uuf jedhu soba ta'uu himee jira. Dubbi himaan koree kanaa Ambaasaadder Reedwaan Huseen obbo Dammaqaa Mokonnin Ugaandaa kan deeman dhimma kanaaf akka hin taane himani. Yaaliin marii kamiyyuu seeraan gaafatamuu jalaa bahuu yookaan ammoo seeraan bitamuu diduu jajjabeessaa biyyi qaama rookeettii fi misaayila hidhatee haleellaa raawwatu waliin jaarsummaa taa'uu hin jiru jedhan Ambaasaadder Reedwaan. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa hanga hooggantoonni Tplf seeratti dhiyaatanitti mariin taasifamuu hin jiru haa jedhuyyuu malee hoogganoonnii fi dhaabbileen addunyaa garaagaraa lolli dhaabbatee rakkoon jiru mariin karaa nagaatiin akka furamu waamicha dhiyeessaa jiru. Obbo Dammaqaa Mokonnin galgala kana Keenyaa kan galan yoo ta'u pireezidaantii Uhuruu Keenyaataa wajjin wal arguun mari'ataniiru. Pireezidaantii Uhuruun lolli Tigraayitti adeemaa jiru dhaabbatee qaamoleen lamaan lola dhaabanii rakkoo jiru karaa nagaa akka furan waamicha dhiyeessaniiru. Wayita ceenu haleellaa sanbata darbe hidhattoonni naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Dibaaxitti raawwataniin lakkoofsi namoota ajjeefamanii 40 gahu mootummaan naannichaa ibse. Haleellaan kun konkolaataa fe'umsa uummataa godina Matakkal aanaa Bulanirraa gara aanaa Dibaaxitti imalaa ture irratti raawwate. Haleellaa sana hordofuun tarkaanfii humni nageenyaa fudhateen hidhattoonni 20 ol ajjeefamu mootummaan naannichaa himeera. Jiraataan aanaa Dibaaxii BBC'n dubbisee ture akkanaan haala ture himu ka dubbise Habtaamota Babuuti. Humni hidhatee nagarra socho'u maqaa moggaafatee humna sochii adda bilisummaa uummata gumsi jedhee socho'u kuni sochii gurguddaadha kan isaan qoran yaaddessaadha. Humna uummata nagaa qaban akkasumaan magaalaarraa galaa jiran Dibaaxiidhaati gara waradaa Bulanitti utuu deemaa jirudha. Bakka Qiidoo jedhamtuttidha makiinaa dhaabachiisaniitu makiinaa sana utuu barriin tokko banamiin uummanni achi keessa jiru hundumtuu akka dhumettidha. Namoonni achirraa argani namni keessaa bahillee hin jiru jedhamaadha kan jiru. Kanaaf miidhaa guddaatu qaqqabeera bakka sanarratti uummata nagaadha uummata hidhatanii yookaan immoo uummata mana yaalaa deemee deebiidha kan miidhaan kun irra qaqqabsiifame. Kanaaf baala yaaddessaa fi sodaachisaadha kan bakka sanarra jiru. Kaayyoon isaanii maali gareen kun? Gaafiin isaanii maal akka ta'e quba qabdu isin? Akka nu ilaallutti ergama abadiidha. Akkuma biyyoolessaa irratti waanuma humna Tigraay irraa bobba'e kanadha jedhama. Yeroo jedhamutti kan qabatamaanis immoo isaanuma gargaaruudha. Yeroo kana keessa yeroo mootummaan gara humna biyya badii balleessuuf deemu kanarratti yeroo humna fudhachaa jiru kanatti dhukaan addanaa cimoon isaa kun waan wal fakkaatudha nutti fakkaata yeroo ilaallutti. Mee tarkaanfiin mootummaan fudhachaa jiru hagam amansiisaadha yookaan immoo hagam yaaddoo irraa bilisa kan siin godhudhame? Ammasumayyuutu mootummaan humna bobbaasee humnoonni bakka kanarraan socho'an ta'e jiraachuuf illee uummanni wabii hin qabu. Ammasuma jireenya namaatiif yeroo isaan dhufan yeroo makalaakiyaa federaalaa kun yeroo isaan seenanidha keessumatti kan uummanni haara galfatu. Haara galfiin uummataa federaalli yoo seenidha. Malee inni kaan walamanuu dhabeera amma sodaachisaadha. Halitti keessa jirru baay'ee ulfaataadha. Mee furmaanni maali jettu isin wanti akka furmaataatti yaaddan jira?
mootummaan egaa waanuma yaadamu waan yaadnu soo hin qabnu maaliif qaamni kun qaama bahee abaloon geggeeffamaa abaloon kan jennu hin qabnu qaamni kun furmaata hin argatatee mariidha taa'amee mari'atameeti. Kan kana laagammoo mootummaan akkuma cimsee hirmijaa fudhachaa jirutti bakkoota figaa sodaa ta'an kanarratti humna bobbaasee humnoota kana saaxilamanii keessaa ba'anii dha furmaata Sabru, Baro Tumsa, Oromo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishoo Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Namni, Batar Abdii, Caalii Shonee.